Maali waan qopheeffatte kana aboo? Haay. Ilma irra harka taasan keessa mee natti urjii bira manni baankii. Baankii urjii bira banamtu tan mee nin baafadhaan illee. Achiin taa'e laa. Mee taa'e. Achiin taa'e hin Mee amma dubbiin irra hin barbaadin. Dubbii sirra barbaadu hunda achiin taa'e yoo Bakka fireen ta'a. Asiin si aari ammoo gurra qabee achiin taa'e. Naaree jechuu barbaadde akkam? Isaat akkanatti gaa onnee si godhe. Mee natti himee urjiin mana baankii kan bante. Asiin kophee tana. Ani gadda afaan itti hin ta'in. Taa'ee deemta. Ija duraa wal dhabuuf liquufillee hin ayyamnu turre lulachuu kalee waa lammanne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaa jirtan isin jechaa dhufnee deemnee jirra. Maal qabattee nu dhuftee jechuun keessan oolamu. Akkuma beekamu gaa aruuza kiyyaa hunoo suufaa fi beeloo qabteema. Beeloon kiyyees qophaa'ee jira. Beeloon kiyya amma deemnee makiinaa qabannee beeloo fi kana kana fuudhuu deemna. Kanaafuu gaa aruuzni bultuun akka dubbiitti soomana afaan fuudhuun tuni taati. Naan galle soomana afaan fuudhuun kun ta'u jedhanii garuu gaa erga itti seenneefu ima fuuna. Ima fuudha jedha. Kanaaf beekaa isinii jedha. Afaan qarattanii kanan eegina. Dhiifama isin aarsuuf jedha. Beekaa isinii jedha. Kanaaf maal qabatee dhuftee jechuun isin oolamu akkuma beekamu irraa nama tokkotu as dhufu jira jechuudha. Nama tokko as dhufu jira. Asaantiin bilbilaa jirti. Asaantii dawwalaa jirtu. Asaantii bilbila jalaan kaafne irra. Kanaaf eenyu na bilbilee urjii bakka tana dhabamtee urjii gaa urjii gizeen jiru achiin kutina urjii taciroo. Ta'u harargee fa'aa osoo hin taane harargee bitaati. Haadha kitaabichaa. Haadha kitaabicha fuula 70 fi kitaabicha fuula 75 isiitu dhootaan bakka tana kuttee dhabamtee silkiin isiitii hin dalaydu bakka tana kuttee achi buutee taate har'a na bilbiltee eessa jirtaa naan jette. Dhiiroo viidiyoo waraabaa ture sana agartee na dhufuu jirti jedhee sodaachaa jira. Kanaaf eessa jirtaa naan jette bakka kanaa jirti jedhee iddoo bashannanaa wayii takka diyaame dhufu jirti jechuudha. Kanaaf asaantii silkii jalaa cufee jira. Kanaaf mee asaan urjiin dhufu jirti. Hanga dhuma sagantaa keenyatti obsaa fi gammachuun nu faana tura. Maaltu ta'a dhiiroo? Yaa waan takka takka amma sodaachaa jira. Nama bosona keessa deemu muka yookaan waa bilee qopheeffattee deemte malee wanti garagaraa achi keessa jira jechuudha. Wantoota akka bineensaa, jawwee, bofaa fi leenca kana kana baay'ee keessa jira nama nyaata jechuudha. Kanaaf kunis waan akkasiiti. Ablee fa'aa fudhattee na diruufaa jira. Waan wayii fa'aa nama naqanii fa'aa nama ajjeesuu fa'aa amma dubartiin fira shakkan jechuudha. Kanaaf dubartiin yeroo takkas diina. Dubartiin nama kaasaa nama kuffisa jedha. Kanaaf mee eegaa jira hanga dhuma sagantaa keenyatti nu faana turaa isiniin jenna. Maal isiniin jedha afaan Ingiliffaatiin? Let's go. Dhufu jirti. Mee hanga isin dhufu jirti bakka itti yaamillee location illee ni jiru. Ijirallee ergee fi dhufu jirti. Hanga dhuma sagantaa keenya nu faana turaa isiniin jedha. Lamaan kiyya sammaa gurra kaadhuuti likkii viidiyoo laali fagaadhu akka gartee isin sin garre muka keessa ammallee gamana deebi keessa dhokodhee suuta. Mataa kaameeraa qofas baasi ana qofaas arga malee kaameeraa harka muran. Eeyyee tolchitee jirti kalaas akkasuma dhiisi. Dhufte. Allah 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 eenyu dhufeerra? Akkami boo? Nagaa fayyaadha. Fayyuma. Kutu bisa. Mee kun Maal? nagee kee kana dhaabime. Maal? Akkami sila? Nagaa fayyaadha. Ni jarjar. Taa kutu. Qo'ee mee? Maal? Naga umaami bi. Taa kadurri teenya maal? Iddoo bareedu kan si'ame. Maal? Giriiniin hundinuu. Yeroon bonallee taatu ganna ta'ee jennee taa kutu. Sila akkami ni jirta? Nama jira walaa akkam nagaati. Nagee Nama garee isaa baate. Isatu ni jirta naan jetta anaan ni jirta sin jechuun qaba malee. Isaa baate. Achi buutee biyyallee nan barbaade. Moo akkaan sirraa du'uu barbaadde? Moo namni go jaalatame ani jaalatame jettee of qaalessu takka akkasii. Haay. Mee qo'e dura. Laa ati tokko farratti of qaalessi jettee na jalaa badde jedhe. Lammaffaa irratti amma hoggaanan silaa si dhufullee na irraa na deebiste. Yookaan heerumtee Ati sila laaftumatti salaamtaa bal'oo sana akkas si gaafadhu barbaadde. Qoy amma aara qaba beektaa? Namatti si aarsa. Akkuma cal jettee dhabama taate yeroo isa kutte. Ahaa waan si quban qabne waan si hordofutti jirre si fakkaate. Ajaa'iba wallah. Deebisi quban jira akkam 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 akkam. Sila naa bilbiltee ni beekta? Eessa akkaan jiru ni beekta? Silkii hundi cufattee kullee Eessa akkaan dhufe ni beekta? Ammaan ittiin deemu kutte. Takkaa bilbilan cufanne sumaatu naan bilbiline malee bilbilan. La la ammaan nama taatee si wallaalee bakka kana kuttee Akkasii. silkii kana cufattee dhabama. Ni fakkaata akkam. Maraa'uu. Narraa kuttee na bal'atte jetteeti akka barteetti dursa keessa kutte. La akkana jiinka akka kuttee osoo hin taane maal baree fakkeenyaaf ani fakkeenyaaf allakkee an jaalatame teetu natti qaalessitee silkii fudhattee dhabamtee bire yeroo kana kalaas micoolleen jaalatame. Inumaa bar gammachuu qabdaa osii agaruutti hin jira. Yuutuubiin kun irraa gubatee yuutuubiin kun irraa gubatee kun micoo wajjin hayyaa kalaas. Kijiba. Ati garuu Hin maal agarsiisa. Ati viidiyoo micoo ahaa san dhiisu viidiyoo micoo wajjin waraabaa turre lan taate. Ammas kijibuuf deema. Kijibaa miti, dhugaadha garuu. Kijibni kun sirra kutee jira. Heddummaatee jira. Ani kijibu wallaahi. Heddummaatee jira. Amma takka lamaaniin herreega sirraa buusa. Akkam? Waaniin eegaan deema godhu jirtu. Bakka tama eessa akka jirtu. Takka lamaan lafa keessa. Viidiyoo malee moo maal? Viidiyoo waraabaa ture agartee turte. Viidiyoo qofa. Maal ture viidiyoo malee? Waan hedduudha akkam. Waan akkam fa'a? Osoo nan sin gaafanne, osoo nan sin saaxillee, lafa kaaye. Waan na duuba uumame guutuu lafa kaaye. Miciyyo wal jaalanne. Jaalalti kun salphuma qalsi biratti. Naa miti. Akka kaan achi kute asumaan jaalallee. Akkasii miti, akkasii miti. Micoon na jaalataa ture. Ni beektas waan tana dura taa ture. Okay? Kanaaf gasiin kalaas akkachirra mucatti hanga dandeessutti na jaalattee jaalattu yeetumaan kalaas hayyamee kottu jedhan. Si dhabee gaa. Namni tokko hoggaan abde. Yuutuubii kiyyees gubatee ture bar, rabbiin naa deebisee gubachuu irra warning sadiirratti arganii. Warning sadiirra kalaas amma xiqqishoo kissii tokko kalaas karaa wanni ittiin hayyamsiifadhe. Yeroo amma xiqqishoo naa deebi'u jira. Viidiyoo una tokko kana irra bakaa, viidiyoo irra maxxansee ture viidiyoo tokko. Tokkuma qofa. Viidiyoo tokko kana irra yuutuubii kiyya guddara. Yuutuubii biraa banee xidheetiin bultumtii fi kajuu irra gadhiisaa jira viidiyoo jechuudha. Malee ta'u uumaa takka hin balleessine. Waa takka hin balleessine. Ati nagaa sin qabdu. Nagaa Asaan hin eessa jira? Asaantiin bukkee hin beeku amma wanni jiraatu maal jiraatu naatu. Siif wal quban qabdan? Ha? Wal quban qabdan? Ati immoo asaantii quban qabdu. Na. Silkii takka dawwala. Awwa maal dawwalan isaa kana ijaa. Ee, maa si dawwalan? Eenyu? La mucaa saayiba kiyyaa tokko. Kaasiree bilbila. Mucaa saayiba kiyyaa ta'e. Fidiyaa. Akka mucaa akka saahiba keetti adda adda. Mucaa saayiba kiyyaa ta'e. Yookaan kaasii yookaan fidi. Naa Hara kaasa. mucaa saayiba kiyyaati. Kaasiin je bilbila. Hayyeen hin kaasa. Tunuu hanna takka yaa. Hanna maali nama na dawwale ta'u sajjiin haasoo jiraame. Kaasi. Hello, hello aboo. Maal barbaadda? Loud irra Dhigaa. kaasi. Loud irra kaasi. Okay, nin dhufa, boodaan si dawwala akkaan jedhe dhaggeeffadhu, boodaan si dawwala. Xiqqoo wanni Loud irra keessan jira, kaasi. mana baankii keessan jira. Akka nan dhaga'utti akkas mucaa saahiba keetti. Mana baankii keessan jira, maallaqa tokko baafadheetii si dawwala. Mana baankii. Si beekee jira, laala ammaan si ergee bara amma si beekeetiin jira. Mana baankii keessan jiraati kalaas booda wal agarra, bakka hin jeesan illee hin dhaqu. Iddoo bashannanaa san illee hin dhaqu, kalaas booda waliin dhufna. Eecha hin dhaqu, kalaas booda waa'ee koo yuutuubii san booda sirreessina, akkasii dhufeetiin hin sirreessina hin dhufa. Amma mucaa saahiba keetiiti amanee haa fudhadhu. Eessatti? Iddoo bashannanaa maaliif na eedin hin dhufani? Eessatti? Laa achi nan eegin hayyee karaa akka feetu. Gurbaa tokko bara iddoo bashannanaatti na eegin. Gurbaa tokko hame. Hattuun akkanumaa. Qeeyya hattoo geetu isa kamii jechuudha. Yaa wallah. Ganuma bara garuu adduma naa baati. Anis adeemsa keessa ittuman dhufa. Waan amma na kaadde kana. Waan amma na kaadde kana. Akka bara na dhiittee isa kutte naas gaafata laa jaarsa jaartii qorata malee jaartiin fakkeenyaaf friend nama fakkeenyaaf takkaa jettu egaa wal gaafanne eessa badde akkana zanaa jettee toltee bareeddee pa sa'aatis diamond bitattee baluma. Eessa dhufte garuu? Sitti nafne kaa. Eessa fataa jettee eessa dhufte garuu? Na barbaaddee na dhabde, eessa na barbaadde naa bilbiltee. Bakka isin barbaadanii jira. Ati si ballattee bar narraa kuttee itti fataa jirta. Waan Kanaaf ani akkuma isin jedhe dhugatti bar zannattee bar dhabamtee bar. Eessa dhabamtee dhufte garuu? Mana baankii. Baankii kan keessa jirta. Midi baankii dama Oromiyaadha. Shariikni kee kaati baankiin jiratteen. Mana baankii kan keessa jirta bareedaa. Wayi hattuun amma akkanumaan qabamte obboli. Dhuftee har'as. Dhufe eessan jiraadha? Sirraa eessan dhaqa? Sababa keetii biyyaa bahe. Nan teessifne egaa garaa jaalalaati naannee dhufe ni dhuftee har'as. Waan si booda taa'aa jiru quban qabdu na fakkaata. Maali wannummaan taa'aa jiru Waa'ee kun? ittiin dhufa siin jee maaltu si fidees? Ati dhaabbadhu. Higa. Niin Ati dhufa siin jee maaltu si fidees? Ati dhaabbadhu. Soofaan kanaaf ta'e bareedaa na fakkaata. Jireenyuma keenya kanaa ulaaqu jirta. Ati jireenyuma keenya kanaa akkam akka godhu jirtu na deema. Mee usmee usmee irraa. Qoy, ati takka eegatti deemte waan irra jiru quban qabdu. Moo nurraa kutteettanii na duuba jiruu tolfattanii. Ta'uullee danda'a, quban qabdu ati. Du'aa'ii godhattee firaan oofteensa. Cidha godhachuuf. Hayyee, cidha godhachuudhaaf waraqaa barreessinee turre. Cinii cidha gubbaan godhatan eessa jira? Sanumaaf ati quban qabdu. Takka quban qabu. Akkasii. Ati dubbii ni jira. Jireenyi bakkumaan itti dhaabetti ni eega jechuun. Mana baankii jira, si bira manni baankii irra. Meetu soasi. Qoy, mee manni baankii irra hojii bira. Kana isaatu bakka Usmee hin taa'u, manni baankii eessa mee natti hojii bira manni baankii. Baankii hojii bira banamtu tan mee nin baafadhaan illee. Achiin taa'ila. Mee taa'e. Achiin taa'in jira. Mee amma dubbiin irra hin barbaadin. Dubbii sirra barbaadu achiin taa'i yoo Bakka fireen ta'a. Asiin si haari ammoo gurra qabeetti hin taa'e. Maali jechuu barbaadde? Isaat akkanatti gaa onnee si godhe. Mee natti meetu hojii mana baankii kan bante. Qoy, akkam yoon godheen jireenya kiyya keessaa ishee tana baasuu danda'a? Ati qabe. Amma mee as deebi'i. Yoo Hai. yoo gataa. Manni baankii kan urjii sun kami, mee as deebi'i. Seeraan haasa'e. Mee manni baankii urjii sun qabu. Akka ol kaanu nu godhu deemta akkam. Manni baankii urjii sun qabu qofa naa hime. Waan biraatti akka gaaffii biraa sirraa hin qabu. Ajaa'iba ajaa'iba. Manni baankii urjiin bante qabime. Urjiin mana baankii kan bante. Ati bakka takka taaree maana dhuguutti miti. Maal shokkifate isa gattee hime. Atuu seeraan irraa taa'e. Wallaahi billah amma warraan tanaa sirkitan akkas irra baqeesseetiin. Ayyaa. Beekaa jetta akkam atuun godhu. Manni baankii urjiin bante qabime. Barra geeffannu mana baankii isin hin jenneti. Ati maal? Mana baankii keessa hin jira jette. Isillee si bira jirti mira eeggus mana baankii keessa hin jiratti. Manni baankii Bakka kanatti ati ilaal. Isiidhaan mana baankiitiin jiraa jette. Anaan immoo mucaa saahiba kiyyaa tokko jette. Hayyee manni baankii sun qabu. Ati immoo dubbummaan anaa fi isii gidduutti ati uumu jirtu kun kaayyoon kee maali? Mee kaayyoo kee naa himi. Manni baankii Takka lama gaa dubbiin laa takkumaa fi takka yoo tiyyan qabaanne ani isin jidduu hin baa jireenya keessan akkana duuba eega. Anillee akkasuma waan biraatii miti. Itti seenaa. Waan ta'eef amma manni baankii Keessaan sun qabu. sii garuu asirratti isii immoo ifirraa dadhabe jireenya kiyya keessaas dadhabe isii garuu akkamitti akkaan jireenya kiyya keessaa baasu anaan mala malata. Isaan akkasuma hayyee manni baankii urjiin banatte kami naa himi. Dubbaddu inni sibsisiisu hin jiru. Ati jecha tokko jecha ogu tokko yoo irra deebi'an oolne. Ni irra deeme manni baankii sun silaa. Amma irra jiraatu nu hin dhufaatee narra. Bari maalirra jirtan? Boonni ni hatte ni hatte. Amma irraa dhuftu deebi'ee tokko. Manni irraa Bakka taa'e. deemi jechuudha. Harkaan nan tuqin. Ni fi khalaas ni dhufaatee mayyee narra. Wallahi ni dhuftan deema. Deema mayyee. Akkasii ni deema lakka. Fardi irra jira haasoo fardi. Waadoon fardi isaan qaba haasa'e Haasawni jaartii nama qaadimatan booda taasawwee jira haasa'e. Amma dubbummaan teessan tunu mataan oowwiste yoon isinirraa deeme irra naa wayya na fakkaatti yookaan. Taa'e. Min jira jirin taa'e. Haasa'e. Akkam jechuudha ree adda nu baasi gaa yookaan waliin nu ni kadhu gaa. Ni jirti shari'aan afur ayyamteemi walumaan nu ni kadhuuti manatti ol nu galfadhu gaa lubbuu teenyatti hin taphatirree waliin nu ganna kun jirta. Akkanarra gaa hin ayyamee akkanarra. Ati nayyamta? Akkana na hiraarsurra akkasitti irra wayya. Ati akkam bakka lama bakka takka si buune nayyamta? Hin ayyamu. Eh? Hin ayyamu. Maal jechuun? Maal jechuudha iyyuu hin ayyamu hin ayyamu afaan Oromooti. Afaan biraa beektaa? Akka afaan Oromoo Haa beektu. eegan hayyamne jireenya keenya keessaa bahi. Wayyoo. Bahi bakka nu keessaa hin ayyamne taanaan bahi. Salphisa manatti ma saanti dhaggeeffadhu. An dura urjii dhabnaaniin lafatti afurri keessa qabadha. Lafatti afurri. Eeyyuutu beeku. Kanaaf Haasa'e beekatti. an amma urjii kiyya argadha jedhu. Kanaafuu deemu obboleettii nagaa. Wallahi. Deemu. Hin deema. Lee. Haboo taa'e. Maal Beekan jettu. Garuu akkamittiin si amanate kana booda. Anaa si nama ni horatee isa kute mee usa kee kute. Ammaa garagaluu deemtaa. Ati isa baate wai. An beekaatiin si hordofuuf kar tokkos hin deemu asumaan jira. Isa keessa. Kar tokko asuma magaaluma kana keessa hin jira. Waan ati gootu sochii ati gootu guyya guyyaanin si hordofu jira. Guyya guyyaan si bal'aadha jedhan hangam takka akka nama dhugaa akka taatee fi hangam takka Yeroo ani akka kun nama dhugaatii miti. jalqabumaa garuu barati jaalala anaa dirqiin akkas keessa fidee akkana si keessaa dhiibaa dhiibaa asiin gaheen namaan an duraanuu keessa fidee miiree. Isi biraa deemu. Malee Si waan hunda Isi biraa deemu bakka dubbisan maaf hin tamtee urjiin eega deemtee maaf feeta. Haboo taa'e. Haboo taa'e wallahi. Ammaan yoo waadaa tokko naa seente qofa. Yoo waadaa tokko naa seente qofa kan inni sitti amanee isii jireenya kiyya keessa nin baasaan. Si baasa jechuudha. Nin baasee ati immoo waadaa yoo naa seente qofa. Waadaa akkam jedhee? Isii bakka isiin dhaabbattu hin dhaabbaddu jettee. Ani moo? Amma booda isii waliinis na agartuu jettee. Bakki isiin Kanaan ati isii immoo akkanatti jireenya Akkasa akkasuma naan jette biyya isin deemtee illee beektaan akka hin dhaabbanne waliin laallaa. Arguma ta'e hin danda'u amma mee akkam jedha? Ariiga dhaabbattee silaalu jirti. Deemna jira. Ay. Deem. Wallahi billah ni deemaa ni beektaa garuu garuu immoo akkatti onnee tiyya kana si jaaladheetiin ture garuu naan ayyamne ture urjiidha jette osoo urjiidha jettu si hojii deemaatiin ture xiqqoo si mokkoree akkan si jaaladhu garuu urjii eega dabdee booda ifiif yuutumni irraa bidattee kan inni si irraanfadhe narra dawwaltee na yaamtee sitti na dhaggeeffatu dura amma na dhaggeeffatu dura narra dawwaltee na yaamtee achi waan barsiisaan kiyya dhufee na ga'etti sargii godhanne maarroo kireessine waan nu deemte keessa maal fadhatte barsiisaan kiyya nan kanatti haarotti Hunda geessa. na yaamtee beelloo kireeffanne maaltu sargii ta'a naan jettee na yaamtee sanumaaf siif hin godhan qonneen tiyya cabte wallahi si cabseetiin si garsiisa waliin laala. Hidhaadha. Ani akka feeti ta'e feetuuf asitti fannisi feetuuf asitti fannisi feetuuf boqorraa darbe argaa kan kennan ta'u. Wallahi Kanaaf sanii seenuu barbaada. ana ammaa sitti hin tiyya si beeka waan ta'eef hin jiru. Waan akka lakkisee deemi. Waan dhiisuma deemi. Na garbi gaafuu. Isin darbee. Haa isa kun kan du'e ati dubartii dhaabbadhu dhaabbadhu harki likkii qabdi dhaabbadhu Na garbaasa. dhaabbadhu achi Taayaa boo. Darbaa ta'e. dhaabbadhu hin jee bar Bakka bakka asirraa dhiisu gaa ati dhiiraa bar maal taate dhiiraa dhiisime Wallahi jechuun mataa kana dhagaa kanaan dhagaa jettee mee achi darbe Gaddaa duraa. dhaabbadhu achi Eh. Sinfadhu sinfadhu Yoo hin fedhu malee. Sinfedhu. Nan feetuni wallaalla. Hayyee wallaalla. ati maal ati qoy waa Hayyee wallaalla. akka obboleettii si gorsu. Gorsan barbaadu. Silaa masaanuu miti masaanuu hin barbaadu anuu atuu nan barbaanne anis hin barbaadu garuu immoo akka obboleettitti si gorsa. Gorsa akkas hin barbaadu. Ma akkamtu barbaadde? Gorsan barbaadu waliin agarra akkamtu barbaadu walumaayyoo agarra wayyo. Akkas taanaan gaa anaa fi si ka dursu waliif. Waliif laala akkasuma. Hindaatti ni deemna laas biyyo badii. Hin deemu. Badii mayyeesi. Yaa okkatti na gubdu. Si gubdu. Si gubdu. Maal na gooti godhate guyyisan? Waan na gooti na hamteera. Na hamtee. Garuu ta fayyaati jaalalti ishii. Kana jechuun jira bara waan na gooti sin jedha waan na gooti malee fayyaa qaba. Ansi jaaladha Ani si malee. kan hin beeku dhiira dubartii jaalatu hin beeka malee dubartii dhiiraaf akka Muna ansi jaaladha malee isin jaaladhu. Argaa isin jaaladhu. Safuullee cabsu jirta. Safuu cabsu jirta of kabaji. Dhugaa safuu guddoo cabsiteetti. Urjii jaalatta. Urjii jaalatta. Urjii lubbuu dhugaa maal? Urjii Kan kana taafu. Dhugaa bira jira mammaa. Yoo isi jala deeme akka waan gartee gaarii guddaan tokko jiru laala. Maali waan qopheeffatte kana Haay. Ilma irra harka taasisa seeraan laaluun adda Kana garuu anaaf isiitu waliin dhufa. Ilmaatu waliin Ani adda afaan ittiin ta'in. Haayituuf deemta. Kana booda anaaf isiitu waliin Amma dhufa. anaaf isin ilkiin sinya yoo jiddu anama dhiira jee dhiira sirraa dura. Isin yoo si taate si dhufe si Waldaa anuun hin godhaaf. kan waan tokko. Qal'ina kana na laalte. Kottu garee Waan waliin gadi gara tokko akkasii maree gachiifsanii yaa mara. Waldaa. Ruurrii. Obeete. Akkana ma Ana amma Anaaf si galaaf galaadha gaa. Onnummaa xiyyaa una dadhabdee jirti mucaa kana hojii dubbachaa oolu. Mee dhiifama ta'a. Mee baasine. Garuu wallaallaa. Deemna laayisi. Waa hundaafuu wallaallaa. Hojii mi'aan boksii nama afa ilkee gara biraa facaasa boksii. Deem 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 kottu deem. Jaalalti barana ajaa'iba fidde. Edaa dirqiin na jaaladhuunis numa jirti. Ari'eetiin jira kutte deemtee jirti. Moo waa walitti himattanii deebite moo? Na waa takka itti nima wayi gizeen darbaa dhahaa ta'e mungurtu yoo sun maal taate. Dhiira dhiisee deesse. Amma Eessa badde garuu. amma Gara beekaa. wanni simaama asirratti. Lammada. Suukan amma ari'ee gartaami. Sababa hin kee arrabsee ari'e. Ayyee. Kanaaf fakkeenyaaf kan hin gaddaa isaanii dhabamuu. Akkuma achi buutee dhabama ta'uu. Isiin si jalaa dadhabire. Si jalaa dadhabe sii fi si adda eega adda eega dadhabe yoon isin jidduu bee hojeetiin kutee garuu kun ne beekaati isin hordofu jira waan ta'eef. Na jibbitee deemte jechuudha. Ati immoo garuu akkana jaalattu ni beeka. Akka waan giseen isii dhabe isii jettee qopheeffattee na fakkaata. Anachi kunnaan nu eegalte isii hojii Laa, jaalala. kanaan. Beekaati isii duratti hin Hin dubbadhu eegalle, jeeti. eegalle. Kan inni isii si hojii lolee oofeef garuu badii kee wallaaleeti miti ni beeka. Kanaaf dhiifama badii. Dhiifama. Ittiin deebitu. Badii kan kana. Ganumaa ani takka si jaaladha jedheen. Bilbila ishee bilbila keetirra bilbilli isii Buloo ishee godhe, taanaan buloo godhe, buloo godhe. karaa isiin deemte deemte Buloo taanaan godhe hunoo buloo godhe hunoo. masarroo walitti jijjiirra na kalaas. Simii kiyyaa fi kee. Ee kanaan na qabbaneessa. Simii tuman daawwattoota wayiin dalga jennaa bilbilan namni. Bakka anaatu tuututti. Si keessumeessa. Een akka Kana kana akkuma feeteti Eh. waan barbaadde uummata jettee hundi mataa kiyya gubbaa jira. Intala masannatti hin deebisin akka isiin fedhe. Hin deebisu. Na amani kana na amani. Yoon kaan immoo harka kiyya bada. Ani hin deebisu firraadhiin kalaas atiis naafiti jettee walii galee Eh. bolla wayii qonna keessa keenya biyya irra deebisne yookaan. Kalaas. Kanaaf isin baduu qabdi jireenya keenya keessaa. Garuu immoo ofirraa eegi. Ayyee. Ofirraa eegi. Eh, Maaliif na dhaaddu namni jirte. akkanaa kun nama miidha waan ta'eef dhaaddannaa kana keessas waatu jira. Asiin Ati eegame. dhumarraa eegi. Ati duran si Waa yartuun nama miidha. Anama ati anama si shakku. Wanti dudu si galame. Waan duba si dhufnarraa gartaa jira. Kanaaf fuula kiyya dura ni eegame. Kalaas Eh? walii galee. Kanaaf walii galee jira. Akkas taanaan Kanaaf isii birraa eegi. kanaaf kaameraa jiran viidiyoo sirraa waraabaa ture garee ture. Bakka daawwattoonni itti madde jedhee eessa madde jedhee viidiyoo Ani waraabaa ture. bade ani bade. Si akkasii lolu jirtu sun viidiyoo irra baata. Kanaaf bakka sanatti Maaliif dhiifama gaafadhu daawwattoonni si Hangaa barbaadaa. gaafadhee ilmoo namaa fiigumu. Eh. Nama lamaan qabnee tumnee bakka seeraan nu gaafattee. Raga taa'ee kanaaf nu yuutuubii viidiyoo sirraa waraabaa turani. Akka itti siif Wayi kaameeruma kana eessa badde bakka itti baddee hin maddabe. Ammumaan harki kaameeraa Namni kana zargee an beekne garuu beekaatiin dho'ifadhe malee keessa kiyyaas yaada kee qaba. Saniif ilaa gamaa gamanaas hin jenne qallattiin karaa keetiin dhufe. Harka kiyya dhuftee kaameraallee ni fudhatettee garuu Kaameeraa. yuutuubara kan hin beekan kan kaadallee wallaatti sin galle garuu. Kanaafuu gaa waa jennuun ree. Ajiin qaba jedhu. Ayyee gaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya nu of kolchaa isin jalaa baduu kiyyaa fi xiqqoo na aarsela. Na aarse sanumaaf hin badee badeetillee hin fagaanne isaan hordofaa ture waan inni irra jiru. Yuutuubii bana jedhee yuutuubii maqaa maal jedhee banaa fi jedhee daawwattoota gaafadhee urjii akkana jedhanii barreessan. Achumaan achi Sillaan buutu nama eegareef eeggatan ni fattanan. Ati garuu qormaata irra turte qormaata dabruu hin dandeenye gaa. Ani gara laafeetti waan hin ta'eef jaalala kanaas jalqabuma anaatti si naqe waan ta'eef malee qormaata hin dabarre. Ani immoo qormaataa fi jalqaba sanaatu jaalala kanaa si barsiisee dhiibee gamana si fide waan ta'eef saniif obsuun kiyya. Ramadaanni seene. Ramadaanni seene. Kanaafuu araara wanni si godhe maaliif ree? Kanaaf rasamu hojja. Rooba sababa kan walloleehu walitti araarama. Kanaaf dhiifama godheef daawwattoota keenya. Asumaanuu bakka takka Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Kariim. Kariim jennee jira. Baga bara 1447 singee jenna. Geenye jirra. Ramadaan. Soomana keenya boruu qofa nyaanname. Galgala ni Galgala hidhannaa. hidhanne beenu. Ramadaanas Viidiyoon kun boruu gadhiifamaa fi guyyaa galgalli soomana hidhannu viidiyoon kun isin gadhiifama. Ramadaan kareem jechaa itti bu'aaraa itti bashannanaa. Garuu xiqqoo rabshallee uumee Ramadaan ayyaa'ii uumamtee micoo sanis akka itti dhiifamu gaafa nu beenu gaa'ee Ramadaan illee nurraa badaa. Is rabbumaan dhiifama nuuf Rabbumaan nurraa badaa malee ariinee jira. dhiifama nuuf haa godhu. As boodara Ramadaan as biratti soomana gaafa. Ay silaa hoo. Meeqa? Amma gaa soomana kana aara takka hin barbaadu beekee. Sagantaa Namni soomana kana. takkaan soomanuun barbaada waan ta'eef isiisan yaa rabbi du'a mana itti godha. Rabbi Yaa rabbi jireenya keenya isiisan sumaa jibbisiisu. Mucaa ajaa. Akkuma godhe godhe rabbi si haa jibbisiisu. Guyyaa tokko waa dibadhee itti haa jahu bira ga'ee. Dhiiroo akkasii si dhiisti. Akkasuma Intalti godhaa. keessa kana seefsi godhatte waa si dhiistu. Bira ga'eetti ajaa wayi kun numa ajaa'ittee na jibbiti karaa san booda. Aboo tana du'a uuma waliin itti goona yookaan ammoo akka isiin barbaaddu san rabbi nu afaan nurraa fidu. Afaan rabbi nurraa fidu yaa rabbi. Yaa rabbi itti fidi dandeessati. Rabbi nurraatti haa fidu. Kanaaf gaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya Ramadaanaanis waan Ramadaanaa qabannee walitti dachaanaa isinii deebi'eetiin jira. Kana jaalattanis kana jibbitanis dhufeetiin jira. Atuu dhengee durte eenyu si jibbaa hundi si jaalata. Kana jibbuun dhabamu as keessa. Amma yoo irratti Takka isaatti sani gaa. Wayi takka isaan Isiin ba dhibba sharafamti. Yaa ta jibbitu. Yaa ta jibbitu. Dhiisa jibbinaadha si jedhee jira. Kanaaf soomanaa waliin jibbinaa. Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenyaaf viidiyoon hangammaa nu guddatee isiniif baay'ate laa isinis nu daawwatu jireenya keenya guutuu keessa maatu isin galcha. Cufa waa maraa kanarra waan jirtu. Cuf.